Naga fayyaanis ni fatoo akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa kun YouTube channel keessan YouTube channel Dr. Nafia Algeetu official odeeffannoo fayyaa yeroodha. Yerootti mana keessan teessanii kan ittiin argattanidha. Sagantaa keenya keessattis dhimmoota fayyaa waliin kaafnee akka asufnu beekamaadha. Namoonni haaraan dhuftan maamilan taana yoo jiraattan viidiyoo kana yoo jaallattan qofa subscribe gochuudhaan maamila taasisan ni jenna. Akkasumas immoo namoonni miseensa addaa YouTube channel Dr. Nafia Algeetu official ta'uudhaan membarii addaa ta'uu barbaadan membarii kabaja ta'uu barbaadan akkasumas immoo support nu gochuu barbaadan subscribe kan jettu cina mallattoo join jettu tuquudhaan yeroo barbaadanitti miquunnaa uu dandeessu gaaffii barbaadan maatii keessan dhimma keessan nu haasofsiisuu dandeessu akkasumas immoo laayivii waliin gallees mari'achuu dandeenyes ni jechuun barbaada. Egaa hin kabajamtoota hordoftoota keenyaa sagantaa keenya guyyaa irraatiin kan isin waliin turan Dr. Nafia Algeetudha. Odeeffannoo fayyaa isin biraan geenya. Sagantaa keenya guyyaa irraa keessatti gaaffii keessaan nu gaafatame akkasumas immoo gaaffii koment seekshinii irratti nu gaafatame keessaa gaaffii tokko isiniif dhiyeessina. Akkuma argaa jirtan gaaffii kana jechuudha. Ani abbaa manaa qabaa jettee abbaa manaa qabdii kiniriyyaa qabdii abbaa manaa ishee waliin yeroo walqunnamtii saalaa gootu fedhii masaa gammachiisu malee waan tokko wanti irratti dhaga'amu hin jiru. Ani fedhii isin fitadhu fedhii isin qabu maallaa fooyyee dooktar maallaa gorsitaa kan jedhu gaaffii nu gaafatte jechuudha. Hordoftuun keenya yeroo dheeraa tokko gaaffii kana nu gaafatteetti. Egaa gara gaaffii kana deebisuutti fi kanaan wal qabatanii maal akka ta'e sababa maalirraan kan ga'e kan dhufuu danda'u maalimmoo gochuu akka qabdan namoota ishee duwwaa miti baay'isee tarii namoonni baay'een gaaffii kana qabaachuu dandeessu akkasumas immoo nama quunnamus danda'a gaa'ela keessattis waan ta'eef kan walii ilaallu taa'a jechuudha. Ammallee kabaja nama xuraatu wajjin turaas hin jenna nordofa. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa akkuma beekamu walqunnamtii saalaa masirra deebisee yeroo walqunnamtii saalaa jennu nama kamiyyuu biraa waan hin hafnee fi ittaasoodhaan waanti nu saalfachiisu miti jechuudha. Fedhii walqunnamtii saalaa abbaa manaa faati mana tokko fedhiidhaan yoo walqunnamtii saalaa godhan malee fedhii malee hin qaban taanaan bu'aa tokko hin qabu jechuudha. Miira abbaa manaa faati mana itti gammadan akkasumas immoo jaalala isaanii keessumaati hariiroo jaalala isaanii cimsuu keessatti ga'ee guddaa akka taphatu kanaan dura viidiyoo tokko jedheen ture. Egaa gaaffiin dhaggeeffattoon keenya kun nu gaafatte maalidha? Fedhii waan tokko hin qabudha. Sababni isaa maaliif kan jedhudha. Wantoonni fedhii walqunnamtii saala dubartootaa hir'isan maal fa'i? Sababi maa irraan kan keerrachuu danda'a kan jiru sababoota tokko lamaan sadan keessa kaan sadan afaan tokko kaas ni ilaalla. Sababa kana keessaa kan kee kam akka ta'e ilaalte maal akka gochuu qabdu waliin mari'anna jechuudha. Tokkoffaa akkuma beekamu tariiti sababoota kaasaa jira sababoota hedduu jira sababa kana keessa sababa tokko qabaachuu dandeessi dubartiin kun jechuudha. Fakkeenyaaf amma dubartiin tokko abbaa manaa yookiin immoo dhiira utuu hin jaallatin fedhii ishee malee haati yookiin abbaan kennanii yookiin haati yookiin abbaan waan kennaniif qofa itti heerumti yoo ta'e fedhiin qabdu yoo ta'e hin jaallatti yoo ta'e miiraan qabduuf yoo ta'e homaa tokkollee walqunnamtii saalaa yeroo godhan ishee gammachiisuu hin danda'u jechuudha. Maaliif? Sinitti miira. Walqunnamtii saalaa qaamni saalaa dhiiraa qaama saalaa keessa galuu qofa miti baay'isee yaaduu irraa jalqaba. Dhageetti irraa jalqaba. Fakkeenyaaf amma yeroo bilbila naasaa hanbataa isaallee bilbilli suni istimuleet godha. Yeroo isin jedhutti miira keessa galu hormoonii gammachuu hin madda. Hormoonii gammachuu kun immoo kaka'umsa qaama saalaa yookiin immoo miira keessa akka isaan galan gochuu danda'a. Sagalee ijaan arguudhaan jechaan akkasumas immoo tottoqqii qaama tottoquu ta'uu danda'a. Ungannaas ta'uu danda'a. Warmaappis ta'uu danda'a. Malee calluma itti fiiguu miti jechuudha. Kanaafi yoo hin jaallattu ta'e oolreedii nama sana miira sana miira jaalala waan hin qabne nama sanaaf hin jaallattu waan ta'eef fedhii hin qabdu waan ta'eef sitti dhaga'amuu danda'a. Fedhii hin qabaattu jechuudha. Fedhii qabaachuu hin dandeessu jechuudha. Tokko sababa kanaati. Sababni kan biraa post traumaatik saayikoolojikaal traumaa fakkeenyaaf kanaan dura dhiira irraati. Dhiira kan biraa jaallattee yookiin immoo kanaan dura dhiira biraa jaallattee nama sana yoo dhabdee baay'ee yoo itti miidhamte waa'ee isaa yaadda yoo ta'e waan kanaan dura wajjin dabarsee yaadda yoo ta'e yookiin immoo abbaa manaa keessa amma wajjin kompeer goota yoo ta'e rakkoon kun si mudachuu danda'a jechuudha. Kanaafi wantoonni kun yoo jiraatan illee rakkoo kanaaf saaxiluu danda'u. Kan biraan immoo dhiphina hamaa dhiphachuu dippireeshinii yookiin immoo yaaddoo hamaa yookiin mukuu hamaa fakkeenyaaf amma sababii qaaleensa jireenyaas ta'uu danda'a sababii wal shakkiis ta'uu danda'a wal shakkii gaa'ela keessaas ta'uu danda'a. Yookiin immoo hirriba dhabuus ta'uu danda'a hojiin sinitti baachuu danda'a yoo sitti baay'ate fedhii dhabde jechuudha dubartiin tokko fedhii hin qabdu. Waa'ee jireenyaa yaaddi waa'ee ijoollee guddisuu yaaddi taanaan baay'ee dhiphisa taanaan yaaduun kan jirudha
dhiphinni hamaa keessa yookiin immoo waa'ee biyyaas ta'uu danda'a, waa'ee maatiis ta'uu danda'a, biyya keessa jiraachuu danda'a, biyya alaa jiraachuu danda'a isaan beeku. Sababa kanarraan kan ka'e yaaddoo namaa yookiin immoo dhiphinni hamaa rakkoo kanaaf saaxiluu danda'a. Ammas gara tuqaa itti aanutti dabarraa, tuqaa inni kamaa rakkoo walii galtee dhabu, walii galteen hin jiru yoo ta'e, yeroo hundumaa wal caqacaqxu yookiin immoo wal dhiphistu yoo ta'e, shakkii yoo jiraate gaa'ela keessa wal shakkite yoo ta'e, tarii shakkii irraa qabda yoo ta'e, yeroo hundumaa walii galteen hin jiru yoo ta'e, miira namaa nama keessatti ajjeesuu danda'u, fedhii dhabuu dandeesse jechuudha dubartiin tokko. Kanaafi rakkoon akkasii yoo jiraate furmaata furuudhaaf yaaluun gaariidha. Rakkoo walii galtee dhabuullee kanaaf nama saaxiluu danda'a. Inni kan biraa tariiti yeroo ijoollummaa ammoo fakkeenyaaf amma gudeeddii yeroo ijoollummaa gudeeddii yoo si mudateera ta'e fakkeenyaaf dubartii tokko yeroo ijoollummaa isheetti yoo gudeedamteetti ta'e fedhii ishee malee wal qunnamtii saalaa godhamteetti yoo ta'e maal ta'uu danda'a jechuudha rakkoo kanaaf saaxilamuu dandeessi jechuudha. Inni kan biraa wantootni gochuu dandeessan tokko tokko maal akka gochuu qabdan kan jedhus immoo ilaaluu qabna. Dhumarratti sababa isaa erga kaafnee booda maal gochuu qabdaa? Yookiin abbaan manaa immoo maal gochuu qaba kan jedhus immoo kaasnee ilaalla jechuudha. Inni kan biraa ofitti amanamummaa dhabuus ta'uu danda'a. Yoo ofitti amanamummaa hin qabdu ta'e dubartiin tokko ofitti amanamummaa hin qabdu yoo ta'e sababa garaagaraan kan ka'e ofitti amanamummaa ishee irrachuu danda'a. Rakkoo kanaafillee saaxilamuu dandeessi jechuudha. Dhukkuboonni garaagaraa kanneen akka dhibee sukkaaraa yookiin immoo dhibeewwan garaagaraas immoo rakkoo kanaaf saaxiluu danda'a. Dhala namaa kamiyyuu rakkoon kun yeroo isa mudachuu danda'a. Sababoota amma jennee kanneen baay'eetiin wal qabate tariiti fakkeenyaaf amma kana qofa osoo hin taane dhagna qabaamtii hamaa mataasaa dhagna qabaamtii mataasaallee kan sadarkaa qaba baay'ee dhagna qabaa mataasaa fedhii wal qunnamtii saala dubartootaa gadi buusa. Sababa kanas ta'uu danda'a. Wantoota kanneen fiduu danda'anii. Kanaaf maal gochuu qabda kan jedhu irratti waan kaafnee ilaallu tokko faayi wal dhabiinsi yoo jiraate mana keessa yookiin walii galuu dhabuu yoo jiraate isa sirreessuudhaaf yaalu amanummaa waliif qabaachuu. Inni kan biraa abbaan manaa immoo waan tokko yookiin immoo atis immoo callumattee surree baafattee itti fiigu qofa osoo hin taane jalqaba foorii pileeyi kan jennu jira. Dubartiin bakka kamiyyuu wal tuqee ishee gammachiisa. Dhungoon jira. Qulqullina qaama kee eeggattee dhungachuudhaan warmaappi gochuudhaan dubartoonni iddoo garaagaraadha kan walqunnamtii saala akka kaasuu danda'u. Morma jala ta'uu danda'a, hidhii irra ta'uu danda'a, ija keessa ta'uu danda'a, harma xuxuquu ta'uu danda'a. Kanaaf foorii pileeyi kan jennu kan wantoota kanneen dursitee gochuun baay'ee barbaachisaadha. Malee surree ofirraa baaftee ishee wayyaa baaftee gochuun qabdu jechuudha. Kan biraan immoo ija keessa wal ilaalaa fakkeenya hamma ibsaa dhaamsa kan jiran jiraachuu danda'u. Utuudhaan ifaa keessatti wal ilaalaa attiraakti wal gochaa sinitti meeraa ijaan sagaleedhaan qaqqabbiidhaan sinin jedheedha waan ta'eef yeroo akkasii wal qunnamtii saala gochuunis gaariidha. Ati immoo wanta sitti himu tariiti kanaan dura waan wal qunnamtii saalaan hin gammachiifneef ittiin gammanneef ammas itti gammaduu hin danda'u jettee itti deemta yoo ta'e oriidi sammuun kee kanaan pireekoppaayirteera waan ta'eef kanaan qabameera waan ta'eef fedhiin qabaattu jechuudha yoo mogote. Kanaaf. Firii ta'ii sammuu kee firii godhii sammuu kee duwwaa godhiitii waa'ee isaa qofa yaadaa bifa kanaan gara siree keessanii deemuu qabdu jechuudha. Ifaadha jedhee yaada. Inni kan biraa tarii hojii yoo isinitti baay'atatee hojii ofirraa hir'isuu dhiphina garmalee hir'isuu gaddabuu garmalee hir'isuu gadduu garmalee hir'isuu baay'ee barbaachisa hirriba gahaa rafuunis baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Inni kan biraa yeroo walqunnamtii saalaa gootu yookiin immoo yeroo abbaa manaa kee wajjin gootu guutummaa guututti yaada kee walqunnamtii saalaa sanarra gochuu isa qofa yaadu isa ilaalu malee waa'ee kan biraa yaadda yoo ta'e fixachuu hin dandeessu jechuudha. Tarii immoo yeroo takka fedhii walqunnamtii saalaa dhiirota kaaniin dhiironni tokko tokko dafanii dhangalaasa dhiironni baay'een. Tariitii daqiiqaa tokko gaditti sekundii soddomaa gadiifaatti yoo dafee dhangalaasa yoo ta'e tuusirraan bahin baha yoo ta'e. Si gammachiisu dhabuu danda'a jechuudha. Kanaaf maal gochuudha? Marsaa lammaffaa fa'aa. Tarii marsaa jalqabaa kan jiraa dafee bahuu danda'a. Marsaa lammaffaa itti deebi'u. Waa'ee kana ilaalchisee waa'ee dafanii dhangalaasuu viidiyoo jedhanii ture viidiyoo yuutuub chaanalii keenya irraa ilaaluu dandeessu. Kanaaf miira kee to'annaa kee guutummaa achirra gochuu jechuudha. Yeroo kana itti gammadu dandeessu. Ofitti amanamummaa qabaachuu, waliigaltee qabaachuu, dhiphina hir'isuu, hirriba ga'aa rafuu, wal shakkuu dhiisuu. Sirriitti abbaan manaa kee immoo jechoota jaalala bareedaa fayyadamu jecha ittiin si waamu mataa isaallee yeroo si ilaalullee yeroo si qaqqabullee yeroo si dhungatullee kana foorii pileeyi kan jennu kana fayyadamuudhaan hir'isuu ni danda'a jechuudha salphaatti.
tarimo kuwarto ko ko mo ki be sukaran fatiro ul kunam ti sala ri sudan da dibe sukara dibe sukara ul kunam ti sala ri sudan da yalamun garida kanira derbe kanondu magote tariti yo frugman dibe ogese yalati samura demte gursa gafra chuda wonto tokoto kulalamun garida tarimo fakenya habo dorto ni tokoto qam sala sani waddu kubu fe insani ra chuda nda disparo ni akanje dokubiro ul kunam ti sala kanje video je entro la lundesu sedukuba yote isah mo video kan la lungari da dortin to ko kamisala she mul ko nem sala gotin dukuba tanan fedi abu dan desecho e gara kon kun dira qofa mit dalalle mudata waye ala qofa mit dirale mudata ka dirala jise video je dajira video sala lo dan desu kanafi wantota masinje de kanel keset of lalu qabda wantota manje de kala gochu qabda sinje chum barbada hanga tumratun wajinin turtari wa nor doftalif gudda galatoma ifada